الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبليان كينيا كاليفي خبجم تودا خينيا جالتم تودا خينيا سلامتا بريدو إلمان أباتكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واسدي سيني إيجا نما بيكتو هند فراخي نما سيلول هند دين خنكي Namasi lol hund hammata insaini ija dubbi warra sadi akasadi fitaniya dubbi warra gowwa sosoban fitani dubbi warra hayu duga itimun fitani dubbi warra luna mo sodachi sun fitani Allahu akbar wa sadi siddin fakkatini ija dubbachun bekums omsun wallalumma nama khabajun soda siddin fakkatini wa واسدي هو بتملي هنسيني يجا دبي خيسن بين بشان غفغين يسا هنغنام بين إمالا دان دي يسا هم بين أسو خيسن بين هنسيني يونا ما وقا هدو فغيسة يادو تاتي إلما هنك دين برسيسي يونا ما وقا تكاتش فغيسة يادو تاتي بكولو فجاسي يونا ما يرو مراسة فغيسة يادو تاتي نادا خيكا غاري غرا قوتلويا Namni sadi waa sadi jibbaaja Namni manni isaa dhimmisu dhufuu roobaa jibba Namni haati manaa isaa hamtuudhaa dhiyu lafaa jibba Namni liqiin namaa irra jirtu bari'u lafaa jibba kanumaafuu maganiiya Nama sadi bakka sadi beekanii ammas Jeena namaa bakka lolatti beekan Arja namaa bakka kennatti beekan Gamna namaa ammoo haasawa keessa beekaniiya واسدي واسدين بريد داجت دوبرتين جار سمان بريد داجت خبت وانتو شيكن در سمان بريدن الدنيا دوني مو دين مان بريد دي دين دين وي فوكين اجت درگا گو دين في والله قبتا قباتا دين اساتي فين ارجوم اسلام ته خنسلا نفو مغنيا ركو وان هم Rakko waan himatu wuja dhuguma rakko waan himatu eenyu osoo nuti jirruu masgiinni rabbi osoo nuti jirruu rakkataan osoo nuti jirruu tiiviin hamiiltan rakko waan himatu yaa Allahu akbar inshaallah an kanumattiin gabaabsa sagantaataaf obboleeyyan keenya qaqqaalii fi jaalatamtootaaf hin dhiisaa gama hiyyaan assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu خلتو مانغا غما سغنتا اتيارو تيجو بربانا سغنتا نتيانتو وان اجايباتي وغماس باتي دغي سغا ان شاء الله هدو سجالتن مسلمون ني هندي ديرا في دبرتي جولي لين سياتي انا دو فجنني بغنغي ان دفتي سيغران غمنني تيكون رو ترتي هر قفا ميتي ولي ولا غرا ولا قرر ولي خبجمو استاذ احمد الدين جبلي دتف رسبه قنيتين يلالي جنة الله اكبر الله اكبر استاذ احمد الدين جبل خريف البرباد دو حواس مسلمة ايتوبيا دا تو دان يرو ديرتو منه دا خيست دار رماخن توران الرامو نجدو تخنر كمان الحمد لله خناف اسی طول بات جرن استاذ نخینی جارت تمادی خبر جمان تکبیر تاوتو تک اللہ اکبر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہر مالی فولیت کب امنے ہر مالی فولیت کب امنے حاملتن حاملتن Nidiyada Akuma bektanu Adunya kana rat Odefanu arga churaf Hawasa ankunna muraf Dawa go churaf Namakara din rabbi rabale sudafis Kab sudafis Wahundumafu Warrikara islamas Warrikara shaitanas Warrimotumma abbahirres warri qabsootti jirus maal barbaadu miidiyaa barbaadu jechuudha maaliif
ummata balla ittin qunnamani ummata balla argatani erga jaraatti dabarfachuudhaaf karaa jaraarra bobbaasuudhaaf fedhii jaraa jala deemsisuudhaaf ulamoonni keenya immoo warri diini rabbii rakkatee dhama'ee waa hedduu keessa dabarfatee barate warri warasatul anbiyaa jedhaman warra anbiyaa rabbii dhaalan diini rabbii dhugaa kana islaamummaa ummata barsiisuudhaaf miidiyaan jara barbaachisa. Osoo amma bakka hin jiru kanatti ifaan badee wal qunnamuu dandeenya. Fuunduree keessan dhaabbadhee otoo mana argitanuu ergaa koo dhagahuu hin dandeessan. Maaliif miidiyaan amma anaaf isin akkanatti wal qunnamaa jirru? Ispiikariinsaa, maayikiinsaa maal ifaa waan barbaaduuf? Ummanni bal'aan yoo miidiyaa hin qabaanne hammam bal'aa ta'uu, hammam humna qabaatu, hammam jajjabaa ta'uu ergaa walii dabarsuu hin danda'u jechuudha. Mucizaan Rabbi beekumsa ilma namaatii kennee uumame miidiyaadha. Nuu ummanni bal'aan musliima yoo miidiyaa jajjabaa hin qabaanne akkanumatti sheekonni keenya sheeka gandaa ta'anii hafu. Ulamaan keenya ulamaa masjida tokkoo ta'anii hafu. Maaliif? Beekaaf beekamaa jidduu garaagarummaa jiru quba qabdu. Beekaan nama beekumsa isa biratti kuufate ilmi of biraa qabu. Beekamaan garuu nama ummanni hedduun isa beeku, ummata hedduutu isa beeka malee namichi beekumsa hedduu of biraa qaba jechuu miti. Of biraa qabaachuus danda'a, qabaachuu dhabuus danda'a. Garuu ulamaa qabnu keenya kana khutbaa jarri godhan, qiraati jarri qaraasisan, daawaa jarri godhan yoo maayikiin hin jiraanne halqaadhuma jaraa namuma bira taa'ee dhagahutu dhagaha. Yoo maayikiin immoo jiraatte nama masgiida buutuutti dhagaha. Yoo maayikiin immoo gadi bahe ummata naannoo masjiidaa jiru sanatu dhagaha. Maal ta'an sheekiin sheekii masgiida tokko, sheekiin sheekii ganda tokko ta'e. Osoo da'awaadhuma isaan godhanu sana televizhiiniitti waraabne, Hamiiltonitti gadi gadhiifne hoo ummata afaan Oromoo dhagahu Itoophiyaa guutuu addunyaa guutuu jirutu da'awaa kana dhagaha. Achiin booda hoo sheeka kana dhagahu. Sheekni kun ilmi isaanii nama muraasa isaan jataa'e qara'uu dabarsuu bira dabarfatanii ummata addunyaa irra jiru guutuu da'awaadhuma sana masjiiduma sanatti kan waraabame addunyaadhaan waliin ga'u. Achiin booda hoo ilmiin sheeka keenyaas addunyaa gaha. Sheekni keenyas addunyaa biratti beekamaa ta'u jechuudha. Beekamaa gochuudhaaf aalimoo qabnus haa ta'u, ergaa daawaa dabarsanii ummataan gahuudhaafis haa ta'u, miidiyaan akkaan jajjabaan barbaachistuudha moo barbaachistuu miti? Amma Ahmadiin Jabal an magaalaa Qunnee kana dhufee hin beeku. Garuu Ahmadiin Jabal eenyuunii jennaan namni hedduun ana beektu. Maaltu isin na barsiise? Miidiyaadha. Qaamaan wal hin dhageenye. Oduu Ahmadiin Jabal haasaan an dubbadhe waan an itti tureef itti jiru miidiyaati isin bira gahe jechuudha. Qaamaan watu wal hin argin qalbiin keenya walitti hidhamte. Kaayyoon keenya wal keessa deemtee wal bira dhaabbanne. Walii du'aayii gochuu bira geenye. Walii yaaduu dhageenye. Wal hawwuu bira geenye. Maaltu kana fide? Miidiyaadhaa jechuudha. Kanaafu miidiyaa akkanaa banachuudhaaf maaltu barbaachisaa jennaan? Tokkoffaa ulamoonnis miidiyaa akkanaatti fayyadamuudhaaf of qopheessanii miidiyaan kun keessanii itti fayyadama. Lammaffaa'oo miidiyaan bara durii Nabi Muusaan muujizaa rabbittiin ummata 70,000 dhageessisan. Muujizaan ammaa
Midian amma mujiza miti mallaqa barbad kallattidan kisi kesa wanjiru gabbasati media kana dabajet sababa barbadachun sababa kana yogenye yo sababa kana galmanginye rabbin sababa undan wa hunda kaejira media no jetaichun adunya rati televisionin barakuda sagal digdemi sagal akala kofsa europatti egalam kuda sagal digdemi sagal jechu amma wagga mega gahir wagga sagal tami tokkorra jira media ne gajal qabam wagga sagal tami tokkom boda median gara kuma digdama ol kan ta'anu bebekaman televizhinin addunya rajuru kuma